Gara katti aanu yeroo dhufnu maal jedha? City. City jedhame, city ka jennu sana. Okay. Capital city maal maal ka jennu sana city goona jechuudha. Asirratti dubbachiistuun yookiin voweliin eessa jirtii jechuu dandeessu. Asiin dhugaa ni jirti gama asaanuun. Gama kanaan immoo hin jirtu. Akkasii mire? Akkasii mire? Akkasii miti dubbiin. Inni Y jennuun tuni dubbachiistuu akka sagaleetitti jechuudha. Dubbachiistuu keessaa takka. Akka letteritti yookiin immoo akka qubeetitti jechuudha. Dubbifamaadha yookiin konsonaantiidha. Garuu akka sagaleetitti kalaalu jiru sagaleedha waan ta'eef isiin tunilleen dubbachiistuu keessaa takka jechuudha. Akkuma A, U, I, E, O jennu sana jechuudha isiinilleen. Okay? So, kanaaf city jennaan jechuudha. City. Large town jechuudha. City means large town. Magaalaa guddoo jechuudha. City jechuun. Akkasii mire? Citydhaan wal qabatee fakkeenyota akkamii kennuu dandeenya? Fakkeenyaaf, I live in the city. Magaalaa keessan jiraadha. Magaalaa guddoo nama jiraatu jechuu barbaadda. Maal jetta? I live in the city. I live in the city. Okay. Yookiin immoo magaalli kuni baay'ee guddaadha jechuu barbaadda. Okay. The city is big. Okay. The city is big. Okay. Yookiin immoo magaalli kun baay'ee bareedduudha jechuu barbaadda. This city is beautiful. This city is beautiful. Dafnee akkamii jenna? This city is beautiful. This city is beautiful. Asirratti thisiin, cityin, akkasuma isiin, beautifuliin hundi isaatu, okay, seereef danda'e qabaatee jira jechuudha. This ka jennu this ta'e, city ka jedhu city ka jennu city city ta'e, isiin immoo xiqqishuma s jedhamtee dubbifamte. Beautiful ka jedhu beauty, isiin illeen gama asaanuun yoo ilaaltan tii kana yuutu jira, gama asaanuun tii, gama achaanuun aayitu jira, so i jedhamti akka sagaletti. So kanaaf beauty, beautiful, beautiful jechuu qabna jechuudha. So akkamiin walirra jenna? This city is beautiful. This city is beautiful jedhame jettanii, this city is beautiful jettanii, bareeda. Never give up. Abdiin kutinaadha. Shaakallaawwan hin taane hin jirtu. Irra deddeebi'aa shaakalaa. Asirratti akkasi jechuu yoo dadhabdanillee, jarri yoo akkasitti kan jettu yeroo isaan akkasi jedhan, tarii karaa miidiyaa adda addaatiin ta'uu danda'a, filima adda addaa ta'uu danda'a. Akkuma ta'eenu yeroo isaan akkas jedhan, city yeroo jedhan, city ati dur beektu san jechuu jiranii beekte taanaan, so barumsa jechuudha, kun si fayyadee jechuudha. Okay? Yookiin immoo inni magaalaa kana sirriitti beekaa fa'aa jechuu dandeessaa. Okay? He knows the city well. He knows the city well. Okay? Inni magaalaa sirriitti beeka, magaalaa kana. Jechi inni itti aanu little isa jechaa baanu kana jechuudha. Little asirratti isa kanallee, okay, little jennee hin dubbisnu. Maal jenna? Little, little. Okay, asirratti dubbachiistuun yookiin voweliin asiin jirti, asiin L qofaa jidduu seene. So dilas poweriin qabu L'n asitti iin gamanaa waan jirtuuf little, little jechuurra little jedhama jechuudha. Seera san keessa galee jira jechuudha. Little means small, xiqqaa jechuudha mire? Okay, mee fakkeenya jecha little yookiin immoo little jettu kanaan ijaaruu dandeenyu maal faa ta'uu danda'a? Okay, fakkeenyaaf maal jechuu dandeenya? The boy is little. The boy is little jechuurra xiqqisha fooyyessine, the boy is little, gurbaan yookiin mucaan xiqqaadha. I have a little money. I have a little money. I have a little money. Okay. I've jettanii I have ka jettu I've a little money. Okay? Maallaqa xiqqoon qaba yookiin maallaqa muraasaan qaba jechuudha. Okay? I have some but not that much. Okay? Dila sundaa miti jechuudha. Xiqqaadha maallaqni kee. Yookiin immoo ishiin xinnoo ishii dadhabdeetti jechuu barbaadda. She's a little tired. She is a little tired ka jedhu. She's a little tired. She's a little tired. Okay? Isheen xinnoo dadhabdeerti. Akkas yeroo jedhan dhageessaa jechuudha. She is a little tired eeyida isaan immoo fixanii jiran jechuudha. Duruu maal jedhani? She's a little tired. Okay? Katti aanu fakkeenya maal jechuu dandeenya? Give me a little water. Amma asirratti littleiinis wateriinis warra diitti garagale waan ta'eef lachuu diidii goone jennaa jechuudha. Give me qofaatu give me, give me keettullee give me, give me a little water, give me a little water, give me a little water. Okay? Akkas jenna jechuudha. Jechi itti aanu kan ilaallu maal jedha? Butter ka jennuun sana jechuudha. Butteriin garam deebi'a? Butter. Butter jenna jechuudha. Butter means yellow fat from milk jedha. Kana jechuun wanta daalacha, okay, fatii daalacha kan aannan irraa argamu jechuudha. Kun jechuun dhadhaa jennu sana jechuudha. Akkasii mire? Mee fakkeenya lama sadii haa ilaallu. Okay? I like butter jedhame. I like butter. An dhadhaa nan jaaladha jechuuf. Butter jechuma kana shaakaluuf beek fakkeenya kana kan fayyadamaa jirruuf. Okay? Jechuma kana akkaataa isaanitti jedhan gadi jabeeffachuudhaaf akkasitti fakkeenya gabaabaa kanaan shaakala fakkeenya gabaabaa kana wajji ilaalaa jirra. So isinillee shaakalaa na wajjin. I like butter. I like butter. Butter. Kareefu better himi. Wanni adda godhu sun better. Wanni butter. Butter jenna jechuudha. So I like butter. Ani dhadhaa nan fedha jechuu jirte jechuudha. She spread butter on the bread. She spread butter on the bread. Jedhame. She spread butter on the bread. Isheen spread jechuun irra bal'iste yookiin irra diddibde on the bread. Daabbootu jira, daabboo tanarra dhadhaa diddibdee babal'istee jirti jechuudha. Yeroo diban irra babal'isuu miti maal jenne? She spread butter on the bread. She spread butter on the bread. Okay? Yookiin immoo dhadhaa baay'ee hin nyaatiin jechuu barbaadda jechuudha nam tokko gorsuudhaaf. Don't eat too much butter, okay? Jettaan. Don't eat too much butter. Yeroo biraa silaa maal jetta? Don't eat too much butter ka jettu. Don't eat too much butter. Don't eat too much butter, okay? Jettaan jechuudha. Dhadhaa baay'ee hin nyaatin. Dhadhaa baay'ee hin nyaatin jechuudha. Hin guddisinii jechuudha karaa biraatiin. Dhadhaan itti nyaachaa jirtan yookiin itti fayyadamaa jirtan dhume ta'a. Dabalata nu barbaachisa nu dabala jechuu barbaadda. Akkam jettaani? We need more butter. We need more butter. We need more butter jenna jechuudha. Nu dabala nutti xiqqaate maaloo kan itti aanu itti nu dabalaa kan biraa jechuudha jirra jechuudha. More kan biraa dabalata. Okay? Alright, jechi itti aanee ilaallu jechi flap T jedhamu kan Ameerikaanonni qofti jedhan jechuudha. Kan Ameerikaanonni qofti itti fayyadaman inni sagalee T jedhamtu vowelii lama jidduu yeroo dhuftu gara ditti deebisan jechuudha. So fakkeenyi nuti itti fayyadamuu deemnu inni itti aanu jechuudha. Jecha pretty jettu tana jechuudha. Prettydhaa misila maal jennaani? Pretty asirratti letteriin Y jedhamtu, okay, vowelii keessaa tokko akka sagaleetitti jechuudha. Okay, yaa waan taateef y waan taateef soundiin tun, okay, vowelii keessaa tokko jechuudha. Sanii fi vowelii lama jidduu waan jedhamteef so pretty, pretty akkas jenna jechuudha. Gara diitti deebisnee jenna jechuudha. So pretty means beautiful, okay, bareedduu jechuudha. Dubaraa fi Wantoota uumamaa tokko tokkoof beautiful yoo jedhamu, dhiiraaf immoo handsome jedhama mire. Handsome osoo hin taane handsome jennaani miti. Okay. So akkasitti erga kana beekne, mee fakkeenyota lama, sadi yookiin amma afurii tokko maal jechuu dandeenya jecha pretty jettu tanaan? Okay. Maal faa jechuu dandeessa? Mee itti yaadaa. Maal faa jechuu dandeessa? Mee itti yaadaa. Fakkeenyaaf, "She's pretty." "She's pretty" yoon jedhe, isheen bareedduudha jechuudha. Maal jedha? She's pretty. "She is pretty" hin jennu jechuudha. Maal jenna? She's pretty. Yookiin immoo maal jenna? Uffatni sun bareedaadha jechuus ni dandeenya jechuudha. That dress is pretty. That dress is pretty. Okay. Yookiin immoo guyyaan har'a bareedaa jechuu dandeessa. It is a pretty day. Maalin jedhe? It is a pretty day. Dafnee waggaa jennu. It is a pretty day. Okay. Yookiin immoo nama ija bareedaa qabu agartanii ija isaa compliment godhuu yookiin immoo faarsuu yoo barbaaddan, "You have a pretty eyes" jettanii jechuudha. Ija bareedduu qabda. Jechi pretty jettu tuni al tokko tokko maal taati? Akka adverbii taati jechuudha. Adverbii akka very jettu san jechuudha. Haalaan ka jettu san taati. So baree waan bareedaa qofaan hin ibsinu jechuudha. Akka haalaan jechuu taati jechuudha afaan Oromootti yeroo jijjiiramtu. Sanii wajjin fakkeenya akkamii jechuu dandeenya? Fakkeenyaaf, baay'inaan ni fayyadamu. Ani baay'een dadhabe jechuu yoo barbaadde, I'm pretty tired. I'm pretty tired. I'm pretty tired jenna jechuudha. I'm pretty tired. Dafnee akkasitti dafnee jenna jechuudha. Fakkeenyaaf, nyaanni kun baay'ee gaariidha jechuu barbaadda. This food is pretty good. This food is pretty good. Okay. This means it tastes quite nice jechuudha. Haalaan mi'aawa jechuudha nyaanni kun. Yookiin immoo isheen baay'ee fiigdi yookiin immoo haalaan fiigdi jechuu barbaadda. Okay. Maal jetta? She runs pretty fast. She runs pretty fast. Okay. Isheen baay'ee fiigdi jechuudha. Yookiin immoo kuni baay'ee salphaadha jechuu barbaadda. Salphumatti akkam jenna? It is pretty easy. It is pretty easy. Yookiin immoo it is pretty easy to learn. It is pretty easy to learn.